faannoo Tigree jala fiigu kun Amaara Oromiyaa maali Wallagga baa feetaa fudhadhu Amaara Kaaba Shaggar feetaa fudhadhu Somali Dirree Dhawaa feetaa fudhadhu Somali Boorana feetaa Moyyaalee fudhadhu Baalerraa Cinaa feetaa fudhadhu maaliif feelingi sabummaatiif jaalala sabummaan qabdan jaalala aangoo malee akka madaa qubaa yaanni garaa gubaa itti miti Oromoon ree akkuma madaa qubaatti yaanni haalli biyya teenyaatis nama gubaa haalli lafaa fi ummatan keessa jirrus nama gubaa nama ulfaata numaatu waliif iyya malee namni biraa kanuuf iyyuun jiru Numa wali dirmata malee namni biraa kanuuf dirmatu hin jiru garuu abbaan iyyate furmaatan dhabu ummanni yoo wal qabatee ka'ee sagalee dhageessise waan dhabe hin qabu garuu yoo callisnee waan agarru akka naman agarreetti waan dhageenyu akka naman dhageenyu yoo bira dabarre ummata jiruun du'e taanaa jechuudha ummata jiruun du'e ummata lafti isaatii fi namni isaa waliin dhaalame taane jechuudha waliin dhaalame achi booda maaltu dhufa identity namaa jijjiiruutu dhufa eenyummaa keessarraa mulquu dhufa afaan kee mulquu dhufa Oromoon waan amma jiru kana muuxannoo bara dheeraa qabdi sirnoottan habashaa dhufa dabraa keessatti haala Oromoon keessa turre ka seenaanis dhageenye ka qaamaanis agarree jira jechuudha ture jechuudha arrallee wanni saniin garaagarummaa qabu hin arku baha Oromiyaa irratti jechuudha lolli Oromiyaa cufa keessa jira Oromiyaa cufa keessa jira duuti Oromiyaa cufa keessa jirti Oromiyaa cufa keessa jirti garuu Hararge Oromiyaa baharra deemu jiru kun haala hamaadha haala hamaan isaa maaliifi ummata abjuu bara dheeraa qabaachaa ture bara dheeraa abjuu qabaachaa tureetu fooddaa arkatee jechuudha nuti hulaa odoon hulaa cufneeti fooddaa fibbanne fooddaa banaa saniin seenanii arra waan godhaa jiranni agarraa jechuudha Oromoon ilkee waraabessaa duubaa fi duraan wali uraadhaa yetti duuba duraan wali uraadhaa nyaanni yoo nyaatte ilkee tanaanis as baha taaniinis achi bahaa jechuudha warroottan arra lafa Oromoo weeraru jiran kun ka federaala keessa jiruu fi ka isteetii keessa jiruu fi ka biyyoota isaanii ka ollaa jiru cufti kanarra wal quba qabanii jechuudha kana ragaa hedduutu jira isaanis tiftif jedhanii hoggaa dubbataniitu jira jechuudha kanaaf daangaan Oromiyaa kun keessaafuu Oromiyaa bahaa maaliif kabajamuu dadhabe maaliif abbaa falmatuuf dhabe maaliif nama dubbatuuf dhabe mootummaa naannawa Oromiyaa ka ifiin jedhu gaafa naannawni biraa dhufee sovereignty daangaasaa cabsu maaliif usee laala gaafa Moyyaaleen weeraramtu maa usee laala gaafa Baale weeraramu maa usee laala gaafa ifa bahanii Dirreen Dhawaa teenya kille gurguruu dhuftan ja'anoo maaliif callisan maaliif callisiinsa filatan waan biyya san qaamaan as jirra malee qalbiin keenya biyya teenya keessa jirti onneen teenya biyya teenya keessa jirti sammuun teenya biyya teenya keessa jirti jechuudha nuti ka biyya teenya guddatee if baree biyya ambaa dhufe dhiisaa ilmaan keenya ka asit dhalleeyo ka asit deenyeeyo akka sammuun isaanii kara biyyaa yaaltu goonaa jechuudha akkamitti gaafa ummanni keenya rakkate akka gargaaran gaafa ummanni keenya dhume akka hiriira bahan gaafa ummanni keenya sagalee barbaadan afaan barreessuu beekaniin social media fi Twitter adda irratti ka barreessan maaliif biyyatan itti dhufne malee ittiin dhalanne hundeen keenya achi jira ijoolleen teenya waan hundee isaanii gadhiisuu hin qabnee fi kanarratti ganamaa galgal itti dubbannaa jechuudha nutis waan handurteenya achi awwaalamteef waan umruma guddina keessa biyyatana dhufneef maatiin guutuu yookaan gosti guutuun buqqaatee asin dhufne takke keenyaatu akka firii bishingaala kana beey waan biyya san keessa deemu jiru ni beeyna jechuu barbaadeeti qaceello beeyna mootummaan naannawa Oromiyaa I think Oromiyaa haguma Finfinneetii fi haga Shaggar City san Oromiyaa fudhatee na fakkaata haguma Shaggar City Finfinnee Oromiyaan isaaf kanuma
wallagga bahaa gaafa dhiigu kaabni shaggar gaafa dhiigu gujiin booranni gaafa dhiigu baale gaafa dhiigu harargeen gaafa lafa isaarraa harki 41 fudhatamu namni dubbateen jiru jechuudha. Kummaali ummata tokko jiruun awwaaluudha jechuudha. Yookaan isin Oromoodhaa miti jechuudha. Yoo Oromooti zooniin bahaa kun Oromiyaan bahaa qabsoo Oromootiif waan qusatteen qabdu. Warra arra masaraa keessa ta'u warra arra pirezidaantii Oromiyaa jiru kanaas qabsoo kaleessa jalqabamteetu arra sadarkaa kanaan isaan gahee jechuudha. Baha kana keessatti dargaggeessi manatti nafne shamarran manatti nafne qabeenyi baankii irraa hanga lukkuutti manatti nafne qabsoo bilisummaa Oromootiif gumaachi inni hin gumaachin hin jiru haga gandi guutuun itti dhumetti jechuudha. Haga onni guutuun itti dhumetti jechuudha. Fakkeenya gaarii yoo fudhanne maatii warra Soolee laaluu dandeenya. Hambisaa Soolee Dahoo Soolee fa'a ilmaan haadhaa nama 7 qabsoon tun nyaatte jechuudha. Maaliif Oromiyaa guutuu fakkii taaneeti lubbuulleetti kannine jechuudha. Dhiigatti ganneenee lafeetti caccabsine. Arra naannawa kan akka waan hijaa irraa qabaniitti usanii laalu jiranii jechuudha. Dila isiin diinaan weeraramtu. Diina sanuu diina si balleessuuf deemu jechuudha. Diina ati Oromoodhaa miti je'ee kaleessa sababa nuti Oromoodha je'ameef manguddoo Oromoo warra akka gooticha jaarraa abbaa gadaafaa Magdishoo keessa ganna 5 dhaabee jechuudha. Akkamitti Oromoo dhifiin jettan ka je'urraa. Ummata eenyummaa kee balleesse eenyummaa isaa sii kan nu deemu jechuudha. Kalafateenya weeraraa jiru. Maappii Oromiyaa bahaa laala maal fakkaatti? Maappii warra kaaniyoo maal fakkaatti? Namni maaliif lafatee weeraraa? Ati maaliif lafatee gadhiifta? Lafti ummata tokko eenyummaadha. Ummanni lafa hin qabne bakka hin qabu. Bakka qubatuus hin qabu. Bakka itti awwaalamullee hin qabu. Lafa hin qabdu taanaan ati ummata badee jechuudha. So kanaaf haalli amma dirree dhawaa keessa mul'ate haala akkanumatti all of a sudden guyyuma tokko kaa'amee walgahii godhamtee miti. Walgahii lafa jala deemaa turte. Eega Abiy Ahmad jecha san je'e booda gurbaan halkan farshoorra bulee ganama gabbee khillee fi aanan je'u san khillee fi aanan keenya silaayis odumachi feenuu fidnee isaan aananuu qabanii aananii doodha qabanii seenumarrattu Jabuuti aanan an ganna 15 keessa jiraadha isaanii aanan qabu nagarre isaanii khillee qabu si nagarre qabeenya keenya odumachi deemuuti dhumeehu takkata dura odumachi deemu odume erginu arra garuu mucaan halkan guutuu farshoorra bulee gabbee gaafa Oromoon khillee fi aanan gurguruu dhufte jiru. Namni gariin kofle namni gariin ara hedduun kofle maaliif wal beeynaan qaanyiin qabdu jechuudha. Wal beeynaan qaanyiin qabdu. Lafti isaanii yoo guyyaa tokko tireenni furgoon dhaabbate. Furgoon yoo dhaabbate ummata haadha isaatirraa hin deebineedha. Jimaan za'aa takkaaf yoo dilleeyte Jabuuti keessa waan tahaa ture isin cufti ni beekta warri naannawa san turtanii jechuudha. Arra hamilee khamiini onnee khamiini akkasit dhufe akkas jaa. First of all gurbaan kun citizen Canadaati, Canadian citizen. Gaafa dirree visit jaansan warra dheqe akkaan dhageetti. Dheqe biyya tana deeffachuu jiraan lafa jala deemaa jirti. Naannawa kana delegationii 3-4 dhufan warri san. Afa gubaa'ee dubbattuun paarlamaa dhufte gurbaan tokkos dhufe. Eenyu wajji wal qunnaman maal lafa jala hidhatanii deeman maal walit dhaamanii deeman kana ummata dheqee fi warra biyya san jiru waan kana akka laaluun barbaada. Shirri sirratti xaxamaa jiru Oromoo keessaa fi alaayi. Ummata hoggaa kan arkaa waliin dandeenyeetu lafa Oromoo saamurra waliif galanii jechuudha. Lafa Oromoo qircachuurra waliif galan. Yaadadha. Gaafa moyyaaleen teenya ja'anii moyyaalee walii qoqqoodan
lafuma oromoo gosti kanaan arkanne gosti kana ammasiin arkan gosti kana ammasiin arkanne jani lafa teenya irratti kaartaa turba taphachaa turanii jechuudha. Kakara dirreedhaatti as deebi'u. Gurbaan kun tokko ta duraa citizen biyya Kanadaati. He has nothing to do with Oromia land and with Oromos. Okay. Gati ala kana gurmaawanii Somalia guutuu keessa horii wali baasanii achitti investment adda addaa gaggeeffataniif biiti santa isaaniiti jechuudha miti. Gati Somalia adda addaa keessa dhufanii maataaqa dirree fudhataniif referendum gaggeessinaa jechuun abjuudha jechuudha. Amma hedduun isaanii warri gaafa dirree visit ja'an dhufan san warra ID dirree dhawa baafatee galee gaafa referendumiin gahe if qopheessa warra ja'aniin jechuudha. Magaalaa teenya tana keessa guutuudha. Makkaan hin jiru kana. Akkamitti ka irra hojjechuu jiranis ganamaa galgala haasawanii jechuudha. Gaarummaan isaanii hin dhoysan akkuma gurbaa dheengadda bulga'eessanitti bulga'anii jechuudha isaan waan isaan afaan garaa jiru. Ka gurbaa kana eega Abiyyi paarlamaa irratti kas ta'e maaltu ta'e? Jecha Abiyyi jeessan bakka bu'oonni isaanii paarlamaa san keessa turan. Yoo dhugaa qabaatan maaliif achitti hin dubbatin dogoggoreettee lafti tun teenya jedhaniini? Hin jenne. Achi deebi'anii maal godhan? Mustafaa fi Adam Farah jechuudha. Shira dirree dhawaa keessa deeme kana kaxaxe isaan lameenii jechuudha. Odoo mana sanitti uteela sanitti walga'iin taa'in duratti mana Adam Farahitti walga'ii gaggeessaa turan. Day before the meeting. Gurbaan kunis ture manguddoonni kunis turanii jechuudha. Gurbaa jecha san ji'ijee afaan kaa'es isaani. Okay. Amma Adam Farah akka nama humaa quban qabne. Let me ask something. Taayee danda'a gati Abiyyiin jecha je'e ja'aniif qabanii hidhanii miti. Mustafaa fi Adam Farah warri ilmaan Oromoo irratti genocide labsu jiru kun yookaan ummata Oromooti irratti shira siyaasaa hojjechuu jiru kun maaliif seeraan hin gaafatamne? Maali garaagarummaan? Moo Oromoo yoo ta'e hidhamuu qaba. Khabiraa yoo ta'e dhadhaa mataa dibuu fi qabdu. Maali garaagarummaan? Shira amma deemu jiru kana keessa 100% Adam Farah ifi gurbaa baqataa kaampii riviijeetirraa Oromoon galchitee bulchiinsa kililii shanii godhan kana warri ajandaa kanaan deemu isaani. Abjuun isaanii ta Hawaashii gadiisanii jechuudha. Hawaashii gad lafa Oromooti. Lafa Somaaliiti hajoo. Shimallisii fi bulchiinsa Oromiyaa hajani bulchiinsa federaalaa. Hawaashii oliin magaalaan Finfinneetii fi naannawni Shaggar Oromiyaadha. Hawaashii gadiin lafa Somaaliiti. Wallagga bahaa lafa Amaaraati. Akkanatti ummata Oromoo sadeen kanaaf qoddanii biyya tana gaggeessaa jirtu moo gaggeessuuf deemtan? Hungaafiidha mootummaa kanaaf jechuudha. Ummanni Oromoo jireenya isaa keessatti sablina bara akka Shimallis Abdiisaa Oromiyaa qabate sablate hin beeku. Oromoo irra dhiira Shimallis. Milishiyaa ergee Oromoo fixuudhaan he is the top of it. Haawwan Oromoo milishiyaatti ergee fixuudhaaf daangaan qabu gootummaansaa. Abbootii gadaa fixuuf daangaan qabu. Dargaggeessa Oromoo rashanuuf daangaan qabu. Mormitoota dhaaba siyaasaa warra qabattee urgee harka qullaa ajjeesuudhaaf gootummaa caalte qaban. Garuu weerartoota lafa Oromoo weeraraa jiran jecha tokko jechuun hin dandeenye jechuudha. Ka ummata Oromoo akka tuffatamu godhe isin mataa keessanii jechuudha. Garuu ummanni Oromoo kana fittin dhiisu. Arra ummanni baha Oromiyaa waan silaa wahiin firraa dhoorku cufa harkaa guurtanii harka qullaa dhaabdanii horii federaalaatiin kililii shanii fi warra
qubattoota shinniilee hidhachiiftanii ummata keenyaan ficcisiisaa jirtan. Intalo Oromoo talakkuu garaa qabdu Saaniyaa Ziyaad ka ajjeese poolisa naannawa Soomaaliiti. Quba qabdan isinis jecha tokko hin jenne. Dhiigni Oromoodhaa OPDO biratti bishaani. Dhiiga Oromoo ka ganna qamurra bishaan hiina jedhanii olii gayyaa'aniitu irra vaaliyuu qaba. Oromoo yoo dhumte OPDO'n dhimma hin qabdu. Mustafeenii fi Hassan Adam Faara yakka olii hojjetan jechuudha biyyaa fi Oromoo irrattis. Garuu Taayyee Dandaa jecha seentensii tokkooni hiitan jechuudha. Arra uteelli Dirree Dhawaatti walgeessan gaggeessa silaa uteela Oromoo ta'e less than 24 hours keessa cufamaa jechuudha. Zaadi 24 gaditti cufama. Maaliif ka Oromooti haa? Harki abbaaniif hin dhawe naman dandamuu jedhanii miti. Horii abbaan dikeen darbe ambiti dhagaan darbiti jedhan. OPDO'n ka Oromoo tuffachiise isaan waan ta'eef weerartoonni Oromoo irra geeraraa jiranii jechuudha. Warri Amaaraa maaliif akkasii hafarsuu barbaachise waa'ee Dirree Dhawaa keessaafuu warroottan homeless politician warri ka dur isaatirra ture kun maaliif akkasii hafarsuu barbaadan? Maaliif akkasii Oromoo irratti xiyyeeffatan? Maaliif akkasii lafa Soomaalii waan ni jedhanii dubbatan? Dhuga Soomaaliif yaadaniiti, dhuga Soomaalii jaalataniiti. Lakki sagantaa lafa kaayamteetu jira isaanii wajjin jechuudha. Soomaaliif warra Amaaraati wajjin sagantaa lafa kaayamte maali? Gaafa lolli kaabaa jalqabame baha Oromiyaa waliin weeraranii Hawaashii gad Soomaalii achi oliin lafa Amaaraati jechuudha. Mustafa is playing double card. Mustafa warra Amaaraati wajjinis waan godhu jirutu jira jechuudha. Karaa eenyuutiin? Karaa Faisal Roobleetiin. Amaara wajjin waan godhu jirutu jira. Mustafa weerartoota warra kaabaan amma OPDO haaree uummatee lola bane kana wajjinis waan godhu jirutu jira jechuudha. Warri kun akkuma nama joollee waa dura kaayee joollee waa dura keessa eegettanitti taphatti miti. Gaafa isaan paarlamaa fi mootummaa keessan itti baddanisin. Uummata biyya isaaf irra diigee dhufe biyya wajji bulchinaa jettan. Okay. Arra gootummaa kamiin onneetamiin Dirree Dhawaa keessa dhaabbatee durriyyeen halkan dhugaatii irra bule Oromoo irra geerara. Yoo Adam Faara green light duubaan kanniniif. Akkamiin baaftan achi yoo? Akkamiin baaftanii Jabuutii naytan Adam Faara? Akkamiin nayte? Dirree Dhawaa itti abjoochuun hin dadhabamu. Garuu Dirree Dhawaan harkatte lubbuu namaatiitu achi keessa bada malee. Arra isin qawwee Jabuutii seentuu fi qawwee Kililii shanii seentu abdachaa jirtan. TPLF ka kaafneen qawweedhaanii miti. TPLF ka kaafneen tokkummaadhaani. Ummanni Oromoodha keessa alan karra qabsaa'uu qabu lafoota Oromoodha ka Kililii shan jala galchan hatattaman akka Oromiyaa jala deebisan. Abiy Ahmed maal je paarlamaa irratti የሶማሊያ ክልል የይገባኝ ጥያቄ ያላቸው ከአንዳንድ ቀበሎች ላይ ምንም የላቸውም፣ በታሪክም የላቸውም፣ በምንም ጅጅጋ ራሷ የኦሮሞ አካል ናት። ኦኬ ሀገፊሪ ብሽንጋን ቀበን ባለራታናን ቦረነራታናን weerartoonnitun sagantaa bara 77 Hawaashi gadi lafateenya shanan Soomaalii jedhusan
if duuba kaayanii deeminsi isaanii kun nama cufa gatii kafalchiisuu ta'a. Dirree dhawaa kana baay'ee kafalmachuu jiru. Keenya jo Ogaden Mo'isa. Ogaden Mo'isa. Mustafaanis achi falmata. Adam Farahis asii falmata. Dabile jantiin. Namni bakka takka dhaqee qubateef biyya isaa hin ta'u. Bakka takka dhaqee jiraateef biyya isaa hin ta'u. Magaalaan an keessa jiru tan keessatti over half maatawaqaa dirreedhaa qabanii jechuudha. Anytime of referendum ja'an dhaqaniiti vote godhan jechuudha. Hedduudha isaa majorityidha. Wow! Dirreedhaa biyya isaa majority keessatti tahan. Are you kidding? Abjuun jara kana karaa dheeraadha. Jara kana haga isaan lafa daangaa bahaa cabsanii seenan mootummaan kun tuffachiise mootummaan dargii hamaan saniin tuffachiifne. Jeneraaloonni yeroo san turan sammuu isaanii sammuu impaayira tiisuu sanaa taatu malee dhalti Oromoo ka yeroo san ture haga firii qeensaa kana daangaa san cabsuu ittiin dhiifne. Jeneraaloonni arraa maqaa Oromootiif yaadu lafa Oromoo gurguratanii sooromuu malee daangaa Oromiyaatiif dhimma qabanii jechuudha. Amaniin harka jeneraalota garii I will call the name. Haayiluu Gonfaa ganama galgala waa barreessa maqaa namaallee waggaa hedduu yaamuun jaaladhu garuu isa ni yaama. Maaliif maqaan jeneraala? Warri kun silaa warra daangaa tiisu. Obboleeyyan lameen qawwee wal dha'uun haa dhaabbatu jedha. Waliin jenna. Daangaa Oromiyaa ka cabu jiru kana sentensii tokko barreessitee beektaa Haayiluu Gonfaa? Daangaa tokko sentensii tokko. Daangaan Oromiyaa kabajamuu qabeettee barreessitee beektaa? Atiif Oromiyaan Finfinnee fi Shaggar Sitii qofaa jechuudha. Waltaajjabna waliis ajaa'ibne jechuudha. Ummanni arra Oromiyaa baharratti saayilanti gootanii harka alagaatiin lafa isaa dabarsitanii harka alagaatiif kennitanii ummanni kun akka daangaarra dhiigu warri godhaa jiru isinii jechuudha. Dirree dhawaa Haayile Sillaasee nu kannee jan Haayile Sillaaseetu nu mallatteessee isaan na gurguraa jeetii jan. Gurguraan ulee itti namaan dhawan taatemma. Ulee itti namaan dhawan isii if dura buusaniiti lafa Oromoo kileem godhuudhaaf. Garuu taboolla keessaan baane seentummaas deebitee obboleeyyan keenya kan gurguraa karra isaan wajji dhaabbatu kana. Jabuutitti bar soorraa ja'anii waan isaan godhaa turan beeyna. Gaafa ijoolleen garii nuti Soomaaliyattu soorraa ja'anii nuun adda baasanii ilaalanii hin beekan. Arra lafa Oromoo barbaaddachuu fi walaalee hin gurgura ja'anii walaalamatti hidinaan. Iskuma naddawwidanaan. In yeroo la'agaat ku gadateen inay jirto ay dhici kartaa. Laakiin gurgura hadiid la dul maro oo dhur Oromoo lagu weerara ma aha. Dildila isin kaayyatanii irraan dabartanii lafa Oromootiin qabattanii miti. Okay. Tanaaf ijoolleen teenya tahee gare waliin qabnu ta bishaan tokko horii obaafannu ta dheeda tokko waliin dheechifannu ta qubsuma tokkorra waliin jiraannu ta du'aa jiruu waliin qabnu diinaaf gumaatan bahina. Diinaaf gumaatan bahina. Isin qabatanii tarraqa Oromoo xiqqeessaa jiran. Kaleessa gaafa baqattanii biyya isaanii dheeytan kubbaayyaa bishaanii isin hin obaafne. Numaatu Jabuuti qorqorroo sanii fi kaartoona sanirra waliin ciisaa ture jechuudha. Tokkoon isaanii
isin Somaaliidha hoota bishaan dhugaa isiniin hin jenne. Arra eeysaan dhufe. Maaltu samiirraa gabbu erra? Maaltu dhalate? Isiniif ta'uu dhiisaati ifiifu waliif hin taane isaan. Ifiifu waliif hin taane. Election Minnesota keessatti waan wal godhan agartanii jechuudha. Ifiifu waliin taane akkamisiifta. Garuu duyda keetirra ajjatee dirree dhawaa kileem godhee achi booda khalafarraa balleessu sihii jechuudha. Ittiin dhiifnu. Atis baduun qabdu nutis baduun qabnu jechuudha. Waliin jiraachuu qabna. Ammoo ha waliin nu dhawee lafa teenya san barbaaddachuu deemu waliin dura dhaabbachuu qabnaa jechuudha. Hidda dhiigaa waliin nu hidha. Hidda dhalootaa waliin nu hidhaadha. Warrootan gadhiifamoon gariini jiran social media kanarra ha Oromoo ganamaa galgala arrabsu maqaa gurguraa qabatee maqaa gurguraatiin Oromoon arrabsinaa. Gurguraan gootan Oromoo keessa the topest. Dirree qabsoottis taanaan seenaa Oromoo keessattis. Warri garii immoo warri asirra nama arrabsaa oolu warra kalee obbeleeyyan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti lubbuu dabarsanii abbaan mana hidhaa keessa torchitti ta'e itti dhumeedha. Warri arra Oromoo xiqqeessu. Wal beeyna garii keenya hidda keenya wali ejja. Dhiigummaas qabna. Maqaa gurguraa dhawattee Oromoo arrabsuu dura deem maatii irraa dhalatteef tahi. Deem dhalatee ta dhalteef tahi ta deesseef. Dhalateetiif hin taane haadhateetiif hin taane Oromoo tamiif taata. An Oromoof dubbachuu dura maatii kootiif ta'uun narra jira. Ilmaan kootiif ta'uun narra jira. Warra na dhale waalida kiyyaaf ta'uun narra jira. Achi boodaan Oromoodhaaf tahaa jechuudha. Warri mataa isaanii hin danda'in gaafa gabbaanii Oromoo arrabsan maqaa kana qabatanii baay'een gadda. Garuu bakka hin buutan. Maaliif jennaan? Bad apple is everywhere. Apple kaartoona guutuu badaa tokko keessa jirutu ajeessa. Warra akka kanaati jechuudha. Warra haati dirree baqaatti xaasaa bishaanii tokko naabititti irraa dadhabdeetu maqaa ummata gootaa kana qabatee ol beega namaa galgala Oromoo arrabsaa oolaa jechuudha. Sila wal beekuu baannee nan ajaa'ibsiisu. Waan hin beekuuf hin dubbadhaa jechuudha. Kanaaf gabaabumatti ummata Oromoo adda babaasuun adda qooduun fanjii kalee wayyaaneen keesse arra isa dhufee obbeleeyyan keenya qabatee nurratti dhoosu ittiin dhiifnuu jechuudha. Barzoonii baha Oromiyaatti waraanni bilisummaa Oromoo walakkaa ol gootan gurguraa turanii bar maqaa tarreessinaa. Ka ummata kanaaf lubbuu kan hangan qabuu bar. Artistoonni burqaan dirree dhawaa kalee burqisiise. Walakkaa ol isaanii bar. Arra warra kana qabatee isa Oromoodhaan dha'uu barbaadaa jechuun obbeleeyyan lama. Maaliif? Lafee arbaatiin cabsanii jedhan. Ifii gatii nu cabsuu hin dandeenyeef qaama keenya fudhatanii nurra duulchisaa jiranii jechuudha. Kunis yeroo gabaabaa boodanuma dhaabbata. Maaliif? Akkatti wal qabnuu jira, akkatti wal dubbifnuutu jira jechuudha. Akkuma kalee wayyaaneen Oromoota naannawa adda addaa horiin bitattee Oromoon fixaa baatetti qaama kana keessaa isa haga tokko maallaqaan bitatee kan hojjechiisaa jira. 99.9 quban qaban waan kana. Less than 1% dha maallaqa fudhatee waan kana oofaa jiru. They cannot divide us. Kalees waliin turre, waliin dhalanne, arras waliin jirra, borus waliin jiran. Haga addunyaan tun jirtu
obboleeyyan lameen Oromoof gurguraa wanni adda baasu hin jiru. Hidda dhiigaa waliin nu hidhaa bar waliin dhalanne. Kanaaf waan cufaafuu Oromoon if dhaggeeffadha. Waan cufaafuu Oromoon laalaa maaltu tahee ja'a laala. Dubbiin dirree dhawaa magaalaa guddittii Soomaalii godhuuf Aadan Faaraxii fi gurbaan Mustafeen oofu jiran yoo Oromoon duute qofa milkaawaaf. Yoo Oromoon nuti dhiira hin qabnu ja'anii akka warri garii gaafa hannolaatte lola bara dur mallatteessan sanitti yoo akkasi mallatteessan qofa jarri kun dhufee lafa Oromiyaa fudhataa jechuudha. Nuti dhiiraa miti Oromoo keessaa dhiirti dhumtee gaafeettan. Jarri kun sagalee ol kaasanii iyyuu ni beekan. Amma dura 90 keessa baxraananii usaa taa'a jedhanii dadhaban. Waan taatanii beeytanii jechuudha. Manguddoota ergattanii Oromoo wajjinis waliin nu araarseettanii beeytanii jechuudha. Arra namni firiin lama itti aanaa Prime Ministeriitii fi Paarlamaa keessa seenuutu cidhaan hin qabne isin uume jechuudha. Meedee maatii Jabuutii san qulqulleessaati magaalaa godhadhaa. Jabuutiin isin harkan jirtu. Isin harkan jirtu Jabuutiin. Jabuutii murteessuuf mariisisuuf dhalataa Côte d'Ivoire. Ilma hidda dhaloota West Africa Tommy nama Ivory Coastiitu isinii muree murteessaa jira jechuudha. Khatti aanu dhalataa Hawwiyyaa tiitu head of the military waan gootan isinii himaa jechuudha. Achi dadhabdanii dhuftanii dirree dhawaa kileem godhuu barbaaddan. Ummata keessan ka Afar arihee bakka qubsiiftan dhabdan. Kakali Afar arihee bakka qubsiiftan dhabdan yoo qubsiisuu barbaaddan fuudhaati Jabuutii geessaa kiliinaa godhan lafa sanii. Bar Oromiyaan bakka gaarbeeji cufa dampirra godhanii miti. Oromoo hedduu gaarii ta'uun nama tuffachiisa. Hedduu gaarii ta'uun sodaata nama fakkeessa. Hedduu gaarii ta'uun gawwaadha nama godha. Hedduu gaariin ta'ina. Gaarii ta'uunis limiteeshiniidha qaba. Jaalaltiinis daangaadha qabdi. Khadeemu cufa wajji dhalanneette arra gabbahanii ati lakkiin jirtu khillee fi aanan fiduu dhuftee siin jaan. Ummanni takkaa khillee ijaanin arkin biyya isaanii keessatti. We know each other jechuudha. An nama Jabuuti guddate. Maal akka isin qabdanii fi maal akka isin dandeessan nama beeku an. Tekone? Okay? Abbaa gadaa namittiin ja'amtu san achi teessu dhaloonni citizen Canada qabdu Canadian citizen abbaa gadaa afran qalloo jedhan. Abbaa garaa afran qallooti. Ani namni tokko yadaangaa Oromoo kabachiisuu dhabe. Eenyummaa Oromoo kabajaa godhuu qabe abbaa fedherraa gadi hin jedhu jechuudha. Ilma namaa haga daangaa Oromoo kabajuun niin kabaja. Gaafa bakka san darbee intarastii Oromoo dhufee alagaaf meeshaa ta'ee Oromoo cabsuu deemu abadan kabajaa takkan qabaadhu. Man sharraf nafsa huwa shariif jedhan. Abbaa kabajaa fi godhe qofa kabajaatti gootaa jechuudha. Abbaa gadaa afran qalloo jee inni Kanadaarraa wal faraan jiraataa jechuudha. Citizen Kanadaa qaba. Garuu ummata Oromoo lafa isaanii dabarsee alagaaf kanne wajji jiraanna wajji dhalanne gaafa rakkoon dhufte inni citizen paaspoortii isaa fudhate one way tikeetiin dhufaa jechuudha. Okay. Achi keessa gubatu garuu dhaloota inni du'aaf afeeri. Dura namichi kun abbaa gadaa ta'uudhaaf ulaagaa ni guutaa. Ulaagaan abbaa gadaa itti ta'a maal faadha? Maal faadha? Abbaa gadaa jechuun dabballee mootummaa kanamni tokko asii fuudhee biyya geesse abbaa gadaa afran qalloo xiqqeessitan rabbi sinaa xiqqeessu. Afran qalloo yoo mayyuu dhabe.
durriyyee biyya alaa jireenya si jiraachuu dadhabde abbaa gadaa afran qalloo jettanii fuutanii ummata keenyaa sabliftanii jechuudha. Amma gaati maatimii fi maali aananii fi khillee gurguruu dhufte siin jeeni abbaa gadaa afran qalloo bakkaati itti khillee gurguraa turte simeef bakkaati aanan geessaa turte si muhimi maaliif nuti aanan geessinee hin gurgurreef dhufanii nurraa bitachuu turan. Okay, lafa isaanii aana boodee malee aanan biraan qaban. Aanan niidoo malee aanan biraan qaban. Siigaa ka wajji dhallanne wajji guddanne je'e bakka ati itti aananii fi khillee gurguruu fi turte ummata Oromootiif gabba'e misiitu wajji dhallanne wajji qabna je'e. Naamus abbaa gadummaan qabdu seera abbaa gadaa dubbifteen beeytu hujiin abbaa gadaa maaliin beeytu ulaagaa abbaa gadaan guuttu jechuudha. Dura baqataa abbaa gadaa godhuunu seera gadaa cabsuudha. Sanuu abbaa gadaa afran qallooti jaafaan guute. Afran qalloo nama abbaa gadaa godhatu dhabe. Bar afran qalloo fakkii goottotaniiti bar. Fakkii Oromootaati bar. Kabaalage waslaataan biyya alaatii galte irratti taphattuu miti bar. Gootummaa isaanii waan beeynuuf. Gootummaa isaanii waan keessa dhalanneef waan keessa guddanneef namni du'en galu malee silaa gootan kaleessa galanii atis abbaa gadaan taatu baalageenis dirree dhawaa keessa teessee harkarraan itti niqattu jechuudha Oromoo. Tokko jirammas ani barreessaa abbaa gadaati dirreen dhawaa abbaan qabdu 784tu qaba je. Hell no, garbage. Eenyuutu barreessaa abbaa gadaa si godha ulaagatami barreessaa abbaa gadaa taati. Sama qaan abbaa gadaa kun maaliif gooroo gadee tanarra kishaan ja'an. Dirreen dhawaa abbaan qabdu haaya abbaa siinuu himi barreessaa abbaa gadaa 784 qabeette. Tole Tigraay Oromoo wajji qabdi. Goojam Gondar Oromoo wajji qabdi. Afar Oromoo wajji qabdi. Hawaasa Oromoo maali Sidaama Oromoo wajji qabdi. Lafa Guraagee wajji qabdi. Lafa Silqee wajji qabdi. Lafa Soomaalii wajji qabdi. Maaliif lafa Oromoo waggaatee wajji qabaanna? Dirreen dhawaa abbaan qabdu je siitu abbaan qabne barreessaa afran qalloo kayfiin jettu barreessaa abbaa gadaa afran qalloo kaytu siitu abbaan qabne malee dirreen dhawaa abbaa qabdi. Abbaan si ummata Oromoo ja'aniini. Hortee afran qalloo ilmaan bareentoo Oromtichaati. Anasitti hima. Barreessaa abbaa gadaati. Abbaa gadaa sobaa abbaa gadaa dhugaa Oromoo ukkaamsu. Okay. Naggaadee akka keetii barreessaa godhate ummata Oromoo dirree dhawaatiin jiruun gidiraa jirtan jechuudha. Rabbiin ibidda keessaan baane keessa kana isin galcha. Dirree dhawaa የማንም ሀገር አይደለችም የ84 ብሔር ብሔረሰቦች እሺ ምን ቀረልህ ደግሞ ሌላ የምትነግረን አንተም ደግሞ ትንሽ ቁጭ ብለህ መጥተህ እኮ ድሮ እንጨት ነበር የሚያመጡት እዚህ አካባቢና ኦሮሞ የሀገር ባለቤት ልትል ነው ትመስላለህ ደግሞ ወስላታ if kabaja warri maqaa Oromoo dhootanii Harargee bahaa keessa deemtanii lafa Oromoodhaa jugurguru jirtan if kabaja. Namni usee gaarbeejii keessa dhaggeeffatu hin jiru kana booda. Intala haadha ilma lakkuu garaa qabdu bar ajjeesiftanii akka nama saree ajjeesetti 100 gumaa ittanii dhayxanii bar gumaa keessa Rabbiin ibidda azaabaat taanequ. Isi warra dhiiga intala Oromoo dhimee bar. Arra guyyaa san silaa namni Soomaalii du'e mana keessan gurgurtanii gumaa kafaltan. Warri barreessaa fi abbaa afran qallooti abbaa gadaa afran qallooti jo. Garuu dhiigni intala Oromoodha nama dubbatuuf illee dhadhabe. Kantiibaa dirree dhawaa qabi feetan samiirra rarraafadhaa kantiibaa keessan. Okay? Itti gaafatamtuu dubartoota qabi maaliif itti gaafatamtuu dubartoota Soomaaliidha Oromoota akka -1 irraa ta'e jechuudha -1 Oromtitti onnee sibiilaa san
sila arra isin jiraatte baalageen halkan farshoo irra bulee gabbee kanan ji'u jechuudha sila Oromoodhaan. Bar dhiirti teenya bakka san ga'uu dhabdu dubartoota onnee sibiilaa qabdi bar Oromoon. Tarasaa miti madaafni hin deebifne. Isinirra ifkaayeeti malee ummanni kun akkana sablachaa jiru, akkana xiqqaachaa jiru. ድሬዳዋ የማንም አገር አይደለችም ጀበርገቤ አባት የላትም አባት ያስጣና ከረቢ አባ ዶርክ አባ ከሚስ ዳሊያቲ ነሚቺ መድረዳ አባን ቀብዱ ጆሁን አባ ኸለካዊ ሜ ቡቶር በደ ሚለካዊ ኤኞ አባንኬ ኦሮሞን ዮብየሰን ከሰት ኢፍን ከበቺፍኒ አካ ኡመኒ ሰነጋን ወጅጅራቴ Oromoon gaafii abbaa biyyummaasaa kabajaan mirkaneeffatu yoo barbaadan Oromoo tokkummaa keessan cimsadha. Oromoo haanni funyoon bakka adda addaati wali dhufte waa hedduu dhagooti. Gaabbii nu jidduu jirtu diinni irra harkatee nurra sirbaa jira. Malee durriyoonni Hawashi gakkeenya jo ka abdiisa aagaa dhiitee hargeysa galche kun silaarra mormool qabataniin dubbatan. Barka dhukkee isini kaasee achitti isin galche ijoollee Oromooti ta yeroo saniiti. Itoophiyaa haleellisanii malee ol aantummaa dargii hafaarsanii malee kalafa san kabachiise ilmaan Oromooti barkalees. Gadaameessi haadha Oromoon goggoynee bar. Gaafa dhukkee isini kaasee abdiisa aagaa mana keessanii isin galche warri Arab Link United Nations itti iyyate isinii bar nu dhaqaba yettanii akkuma kunoon engadda hoggaashinilee keessa isin dhufan Allahu akbar yettanii fiidan san akka waan bakka kan samii isinii buuteetti. Harargeen guutummaan hangi kun keenya. Prime Minister jedhan kun Somalia የይገባኝ ጥያቄ አላት አንዳንድ ቦታዎች የምን አይነት ጥያቄ ነው ያላቸው አገራችን ለመውረር ነው ጥያቄ ያላቸው አገራቸው እዛው ነው መግዲሾ ሄዶ መኖር ይችላሉ ጅግጅጋ ራሷ የኦሮሞ አካል ናት ሄድና ተመለስና የው ማን ነው የፈረመላቸው የቻርተር ወረቀት ውስጥ ፈልገው ወይስ ጠይቀው የናንተ ድሮ የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት የነበረው ሐሰን አሊ ጠይቀው እንዴት እንደፈረመ የይገባኝ ጥያቄ አላቸው ከየት አምጦ ነው ያላቸው የይገባኝ ጥያቄ ድሬዳዋ ነው የፉኛን ቢራ ነው የፉኛኑ ጁባ ነው የፋፈም ነው የጭናሰን ነው ወይስ የቦርዶዴ ነው የሚኤሶንና የአሰቦት ነው እንዴት ነው የምታስባንተ ራስህ Prime Minister ተብለ እኛም ጥያቄ ያለና በቃ እኛም ጥያቄ ያለን ጅግጅጋ የኦሮሞ አካል ናት የኦሮሚያ ሀገር ናት የኦሮሞ መሬት ናት የኦሮሚያ አካል ናት የኢልማና ፍረንቀሎ የጃርሶ ደጋ ሀገር ናት ይሄ ነው ጥያቄያችን ደግሞ መመለስ አለበት ይሄ ብቻ ነው የሚያዋጣን ላላ ጀረኸኛ አከወሪ አፈር ከበጃፊ ጎደሰኒቶ ከበጃ ኢፍቲንጎኔ ኡመተ ኮፍላታተን ወሪ አፈር ዲራ ዳላሳኒቲቱ ወረርቶ ተከንፍራ ደቢሴቹ ለፍቲ ኦሮሞ ወረረሙን ቀብቱ ኦሮሞ ሰበፈ ደወጅን ነገ አንጅራት ሰበ ጉራቸው ወረኩሽ ከከኸኛ ዲሳቲ አዲዳ ወጁኑ ነገ አንጅራን ብየ ዳይኑ ነገ አንጅራን ኦኬ ብየ ነማ ክሌሚንጎኑ በከተከ ክሌሚንጎኑ we just live akanama khaysa du fejjiran okay barjarrun warra astae Minnesota magdisho dani oganamu jirti warra joban it is very interesting abjun sani guddoda yechuudha abjun sani guddoda okay tanaf warri social media rajirtanis wangari tajollen tenya jarjartun jarruhum bitate demu jettu
rabbi jaa responding godina warri social media irra taa'ee Oromoota arrab suni dhageenya gari warruma nuti wajji dhalanne gurguraa bakka buune jedhani gurguraan bakka isaan buufatten jirtu gurguraan isaan quban qabdu gurguraa guddoo dhiisaati haadha abbaa isaaniitiif huntaane isaan haadhaaf abbaa huntaane gari odoo warra haati dhukkubsattu haadha dawaa tokko odoon bitiniif haati duubaa duute cufa tanaaf gurguraa bakka hin bu'an afaan keenya haa eeynu tokkummaa keenya haa eeynu nagee ummata keenya haa eeynu kanarratti walitti dhaammannu Oromoon harka wal qabannu namni harka wal qabate tabba baha namni harka wal qabate bakka yaade dheqa namni harka wal qabate gufuu isa dura as deemtu firraa diigaa deema kan akkasitti waan ni goonu kakara kaanii warri OPDO TPLF ta'uudhaaf qophooytanii jirtan gaafa jara kana wajjii gootan down wayyaanee jaanuun hin je'inaa jaa gabbaatanii mas down wayyaanee jiinuun hin je'inaa khalee down wayyaanee nuun jettaniiti arra wayyaanee jala yaa'aa jirtan lolli kuyyoo kara Oromiyaa dhufe khalafarraa baduu ta'u Oromoodha khalafarraa xaragamuuf ta'u Oromoodha Oromoon dandeetti qabna humna qabna ummata qabna gaafa itti kaane nutu Oromoo Abiy Ahmed guyyaa takka masaraa keessan bulchinu guyyaa tokko ammoo TPLF fideetiin ammas lafa Oromoo weerarsiisee dargaggoota Oromoo kumaatamiin ficcisiisee xiqqoo booda gabbaa State Department dura down wayyaanee jaa warri nuun jechuuf yaatan I think itti milkooytanii we will see adeemsa keessatti ilaallaa jechuudha garuu hin qaanfattan xiqqollee hin qaanfattan xiqqollee bololli angoodhaa yoo sadarkaa kana nama macheessa ta'e du'anii addunyaarraa baduudhaahu warra angoo malee rakkoo Oromoon agarre warra gaafa dirreedha warra Soomaaliin ibsa baaftu maali shareekhi keessanii miti Faisal Robleedha miti kanurra barreesse Faisal Roble moo miidiyaa Amaaraatti irra teessanii wajji mari'attanii miti halkanii guyyaa Faisal Robleedha miti ka Oromoonu naannawa san bara akkana gosa Soomaalii akkanaati jira je isa wajji mari'achaa jirtanii miti warra akkanaati wajji deemtaniiti mirga Oromoo kabachiiftan mirga Oromoo kabachiisuu dura tokkoon kee mirga mataa keetii kabachiisi Oromoon gaafa ka'e akka galaanaa irra galagala inni nu Oromoon gaafa ka'e inni nuuni beekaa jechuudha waan godhu ammas irra deebi'een ja barreeffama keessan ni agarra waan godhaa jirtan ni agarra nuti borummaas down wayyaanee tani lubbu Oromoo 5,000 nun kafalchiisina kakalee itti kafalle waan gootan ni beeytan Oromoon takka dhuufuun aadaadha lama dhuufuun harrummaadha ammallee isin warra kaabaa jalatti Oromoo jilbiifachiisuudhaaf Orofaannoon warri orfanootaa kun wanni isaan hin goone hin jiru jechuudha hin gootan hin dandeessaniis ni beeyna kalee godaanni sakaleedhaa qabna wayyaaneedhaa wajjin aniin isin wajji haasa'u kun eessuma kiyya goota olii akka dursaa maayaa kanatu irratti obboleessa kiyya Abdulaziz Aminiin irratti awwaale haadhati yaa mana hidhaa dirree dhawaa keessa sablate wayyaaneedhaan sablina sana ammaas Oromoodhaaf deebisuu deemtanii sablina sana Oromoof deebisuu deemtanii wanni takka isinitti mul'atu isinummaa yoo dhuftan warrimma Orofaannoo jee Tigree jala fiigu kun Amaara Oromiyaa maali Wallagga baa feetaa fudhadhu Amaara Kaaba Shaggar feetaa fudhadhu Soomaali Dirree Dhawaa feetaa fudhadhu Soomaali Boorana feetaa Moyyaalee fudhadhu Baalerraa Cinaa feetaa fudhadhu maaliif fiilingii sabummaatiif jaalala sabummaan qabdan jaalala angoo malee hanga angoorra isin kaayanitti Oromoo dhaabbataan gurgurtanii jechuudha we reserve ourselves to not say anything if kamne kawaata kan jenne garuu
وان أورموتي في أورموما نما إرد ديجي في إرد لفئتو بيخايجو بولتك كتي جوين لما ننشينين تو إتي أورمون أورمو غافة إسيني جمع دادبدن إسينو كيلو أفركت كل ليستني بيتن والكبتني bahadiya kabaki bajiddu gala haza united oromon akamitti kadina si qolatuni beeyte jechuudha qaama ammoo qaama kaaba isinirra afeere ammas daawunda wayyaana isin goositu deemu amman dura dabbada orofaanno warra wallagga bahaatti akkasi oromon dhumtee qaama faannootiin lixa shaggaritti kasi dhumtee jecha tokkon je'iniitu oromoodhaaf waa godha come on warracina asanitti dilli dhiigaa gannaqame ona jaarsoo keessatti jecha tokkon je'iniitu oromoodhaaf waa godha opportunistoች የስልጣን ጥማኞች hedduu nama qaanfachiiftan hedduu namallee nama kofalchiiftan خلي أفان أورمو أفان فيدرالات وإنك أبصو إنتن الرجل واني ميديا الرجل جرتن ولا أنتم ما أفان أمارات هذا إيسا جرتن يجونا you forget who you are if الرام فتة يجونا مارين كيسان أفان أورمو ملي أفان أمارا ملين تورو فكيسي توتا أسمى سايوش Oromo lama dufe wal mariyata wannisan mariyata waan oromoti wannisan asa wan afaan amaaraati akami walid deema kun way ya rabbi khiyaka ummatan jara keenya jabaadha wal qabadha walin dhabbadha oromotti kabajaa goono teeda labaad waxaan dhahaya wiilkan ku-xigeenka prime minister Abiy Ahmed آدم فارح وحن أدر لبي أتكو وديد أدانا كدنبية ويل كان يقول يقول الدجنا أدانا كلمة دا إنو دهاي سيي يا قرح أولي قرحين إلا تكقرحي صادرة بتادر لبي لبا وجي لا تهي لبا برايم هل كاغو وجي برايم مينستر كل جرا هل كاغو وجي أكله حبشدو لجرا يا مركي قرضنا تجرأيو إلتري مادو يا أنقنا إنتان هالكن كقلنا إيه أنا هواش وحي كوسا يقبصنا ورما واحد نمودي ميد ماشى فرفردية ما واحد نمودي داد أو وحبا أنتر سنكرين وحبا تقبسن كرين يا ورهورتا تعبت إنت الله إني قصرتي ما أنت برايم مينستر ريكا كوحيقا كادلتي كيرو بلي سما أوروما إنا يهما دي اللوذي ويلال أوروما إيا قبل أوروما دير دابا مقالات ألتقان ديقوغ السعود دادية إياكو قاية ماشا مالا سعودتid يا مالا سعودتid لكن ما أنت ويل يا بودي قار كاق إلما أدير أيهين إياك ورقات قرطو وديبتو ده تانيد ده أدانا كدنبية وحنودان أدي مصطفى عجر با كدنبية دير دابا هادا أورومو أي ديماتو Oromo wuxuu dagaalama male Oromo aduu way ka baabacday hadaa la dhaho ya iyad magaaladii weyneede caasimada Soomaaliya aad ka dhiganaysiin taasi si fiican ula soco dadkani hay saddex deganaadaan dadkani nabad hay iskula noolaadaan dadkan dab ha ku dhaxshidina dadkan way isla noolaayeen dadkan way kala guursadeen way isla dhaqdan baan in dhahnay waa diideen waxa dhahdeen na lababa qaban karo wariyaha taad xamaraad ku baabiseen laba qabiil waaye oo isku qoodi weydeen oo waxa soo naf aad ku baabiseen ee Soomaaliyada Yurub way kayd garbage aad ka dhigteen dadka fikradaadan oo kala wata ahaayeen Soomaali way maanta Soomaali yar aad ka dhigteen adduun illa iniga qoqosol aad ka dhigteen yalla day dirdabe war dirdabe rag baa u dhasho u jooga waxa baa la dhaheen meeshan maxay dirbay dhaheen maxay wax bay dhahaan war anagu dir nabadaan isku qabnaa dir iyo dirdabana wax isku keenaya ma jiro dir iyo dirdaba wax isku keenaya ma jiro
dirre dhawa yalla dhaha dir dhabena lama dhaho dirre dhawa haddaad rabtid annaga ku qorayno ku siinayna hadal gaaban Mustafa Cagjar oo Kenya laga keenay oo laga dhigay madaxweynaha kililka shanaad inaad oroma faraha ula galgashid maaha in lagu keenay ya maanta deegaanka jaarso xuduudka korkiisa imise boqol qof inaad disha ma taqana liyuha ilkaaga aad ku dirtay taas waa ta teeda labaad miidiyaga Soomaali ee miidiin maanta faafinayo dhahay jabhadda oola iyaa intaan aan dilnay war ma jabhadda oola ma waxaad mooday kolkole ka qeeti meel fadhido ku sugaraysaad mooday jabhadda oola vision bay leeyihiin u dagaalamaan shacab nabada oo meesha fadhiya inta disha dhamayse ha oran jabhadda oola ya jabhad oola dhamay ha oran beentaada waay waayo been marka dhalateen ba aana la siiyay ya nabadiina ku jooga nabadiid ha noqonina hal ixtiraamo hal ishaaq dhowro hal isla noolaado nabaday